Waari nagaa, ardaan nagaa, bobbaan nagaa, kuubiin nagaa, kusakuseen nagaa, ijoolleen kichuu nagaa, dirreen nagaa, dirreen golbaadiidin nagaa. Amma kanan sinii eebbisu eebba Gujii. Ee ati Waaqa ardaa, Waaqa abbaa kan ma'ee bokkoo ka dibbee ugoo ka garbaannu, Waaqa Gujii gurraachaatiin dhagahi. Dhageettuu nu awwaadha. Ta olii olitti nu hanqisi. Ta gadii gaditti nu hanqisi. Ta dallaa lamaanuu achumatti nu hanqisi. Barri nagaa, bariin nagaa, jaarsi nagaa, jaartiin nagaa, ilmi nagaa, intalli nagaa, kan fuudhu nagaa, kan heerumtu nagaa, achumatti nagaa, uccumti nagaa, tissaa uleen nagaa, ardaa yaa'aan nagaa, gooroo doolaan nagaa, qoroon Oromoo teenna, martinuu nagaa, handhuurri Oromiyaa Finfinneen nagaa. Amma kanan sin eebbisu eebba Oromoo Maccaafte. Amma kanan sin eebbisu eebba Oromoof Maccaaf Tuulamaa. Hayyee hayyee, Waaqa uumaa, Waaqa uumamaa, gurraacha garaa garbaa, tokkicha maqaa dhibbaa, leemmoo garaa taliila, Waaqa salgayyaa Booranaa, Waaqa uumaa Odda Ulaabuu, Waaqa bokkuu gurraacha, Waaqa ciicoo gurraattii, Waaqa shanan gadaa Oromoo, Waaqa shanan odaa Oromoo, Waaqa sagaltaman garbaa, Waaqa torban baareentummaa, Waaqa caffeetumaa, Waaqa dagaarayyaa, Waaqa burqaa Finfinnee, Waaqa sadan fincaan Tuulamaa, Waaqa ja'an galaa, Waaqa firan gimmichuu, Waaqa sadeen sooddoo, Waaqa malkaa teete, Waaqa iddoo fardee, Waaqa malkaa hawaas, kan nagaan nu olchite nagaan nu bulchi, irraa gara nu oolchi, dogoggora nu oolchi, daaf sababii nu oolchi, hamaa nurraa qabi, tolaa nutti qabi, uumas kan nu dhaga'i, xiqqaa nuuf guddisi, guddaa nuuf bulchi, wallaalaa nuuf beeksisi, beekaa keenyas nuuf bulchi, alaamana nuuf tiksi, bakka nu laallee Waaqatti nuuf guuti, barri rooba nagaa, gadaan qufaa gabbina, gaabbisu waaqleeleelee. Kanan isin eebbisu eebba Maccaa. Na of kalchaa, na of kalchaa, na of kalchaa. Waaqa nagaan nu bulchitee nagaan nu oolchi. Hamaa gargar nu oolchi. Irraa gora nu oolchi. Dogoggora nu oolchi. Citii sadan, citii sadanuu nu oolchi. Citii waraansaa nu oolchi. Citii waraansaa nu oolchi. Kan roobee tortorsu nu oolchi. Hancaamee goggossu nu oolchi. Wal bira nu bulchi. Wal bira nu oolchi. Waliigaltee nu kenni. Waliigalli nu toli. Soonii nu roobe. Waan rooba keessa jibbaan nu haa baasu. Waan caama keessa jibbaan nu haa baasu. Egaa nagee. Kanatti jette toledha, tolli nu haa ga'u. Bakkalchi Kanatti jette toledha, tolli nu haa ga'u. Bakkalchi bakkee haa ta'u. Bakkeen nagaa haa ta'u. Qoroon dibdibbee haa ta'u. Dhiigni dhallaadduu haa ta'u. Adamoon deettee haa ta'u. Kormi cirree haa ta'u. Dhugee haa booreessu. Dheedee haa barbadeessu. Booruun nagaa haa ta'u. Barbadaa sugaa haa ta'u. Dhugaan tulluu haa ta'u. Dharri sulula haa ta'u. Haleele diina haleele. Irreeffate dhibaafate of kala. Iltedhinnaa, iltedhinnaa, iltedhinnaa. Faayite Waaqni dhagaye, lafti sii dhagaye, gadaan sii dhagaye, gadamoojjii dhagaye, dhibbi dhagaye, dhibaayyuu dhagaye, gadabitti nu galchi, gadaan nu luksisi, waraana qixeessi, Oromoo qaqaatti bulchi, dalalloo yaasi, gabbisi yaasi, jiinfuu tuuli, tulluu diinaa diigi, Oromoo biiftuu si godhi, biiftuu ganamaa si godhi, ejersa gaaraa si godhi, korma nyaaraa si godhi, siroobni bokkaa bokkuu si moosisi, laftana ititti, itittu na oobaasi, maanguddoo alangeetti bulchi, dhaltee okkoleetti bulchi, sangaa harkootti bulchi, citii isaan goomsi, sangaa gabbisi, aadaa deebisi, adawwii balleessi, ijarraa afaan jedhaa. Yeroo na jalaa qabdan ziis jecha mi'aa ta'e, fodduu ta'e, alalaas, alaa gali, ol reebe, maatii raphe, gad reebe, karra raphe, adam goba, gobni geerarsa, hurrumni mirga, dirreen dannaba, simoo ta'e, sinsimin, danda'oo ta'e, sin danda'in, dobbii ta'e, diina gube, guchii ta'e, baalaan boone, leenca ta'e, itti yaadi, qirreensa ta'e, irra bu'i, citaa ta'e, gurmuu baas, of hin cibbir, cibra dhoos, odaa ta'e, midhaan baas, Oromiyaa ta'e, bal'adhu, fantaallee ta'e, mul'adhu, hayyuu ta'e, dubbadhu, biyya bulchi, sin bulchiin, biyya eegi, hin kennin, qabaadhu, qabaadhu, qabaadhu. Eegaa eebba lafaan geenya. Eebbi kan Waaqaa lafaa haa ta'u. Eebbi kan waa. Eebbi kan Waaqa lafaa haa ta'u. Eebbi kan Waaqa lafaa haa ta'u. Eebbi kan Waaqa lafaa haa ta'u. Keessattuu kan filannoo firaa haa ta'u. Biiroon barnootaa keenya hoggansii gubbaa hanga gadii barsiisonni hundi nagaa haa ta'an, haa milkaa'an, haa moo'an. Darbanii haa mul'atan. Ani xeqqeesseen eebbisa. Waaqni guddisee isin haa eebbisu. Eebbi kiyya haphee ta'ee isinitti haa qabatu. Horaa bulaa deebanaa. Kanuma? Addaan hin kutinaa amma isaan as ga'anitti addaan hin kutinaa. Dhaloota sabboo fi goonaa utuuf hin baanaa qalloo sikkoo mandoo maccaa fi tuulama waltajjii kanarratti nutti agarsiisan dhaloota haaraa egeree abdii biyyaa. ባህላቸውን የሚያውቁ እንዴት እንደሚያምሩ እባካችሁ በደንብ አጨብጭቡ። በደንብ እባካችሁ። ዝኑ መጫ ቱለማ፣ ሲኮ መንዶ፣ ኡታዋዩ፣ ሰቦ ጎና፣ ኮንቶማ ዳሪሙ፣ ራያ አሴቦ፣ ኢቱ ሁምበና እያልሽ የዘረዘርሽው የሚገርም ነው። እነዚህ ልጆች እዛ ውስጥ ነው ያየናቸው። ህዝቡን በሙሉ እዚህ ውስጥ ነው ያየነው። Mootummaan naannoo Oromiyaa barnoota safuu jedhu eddii jalqabe as immoo dhaloota akkamiitu akka horatamaa jiru arguu dandeessu. Abdiin jira. Harka rukutaa fi irra deebi'aati.